Hin jette. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Share tap tap nu godhaa. Sheekha keenya jira. Akkasuma akaawuntii sheekha keenya insha Allah follow gootan. Lakkoofsa takka bara. Okay, Abu Azim Azim. Kuno warri gootan namni biraa namni tokko barreessu takka illee barreessinaa Ramadaana zannii balleessu. Mee Sheekha Sheekh Ibrahim magartee Sheekh Tawfiq bira jira. Mee du'aa hin godhaa ijoollee as jala argamtu kanaaf. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Har'a nama jabaa, nama guddaa fi sheeka sheekanii biraan jira. Akkasi gaa'e. Darasa hanga sheeyni dhufuu ati ragaa teeysani. Haga dur ragaa taane egaa jiran amma kun hogaa namni qe'eedhaa jabaan dhufe. Du'aa'ii jalaa ammin jaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan Islaamaa haa addunyaa haala jirtan hundinuu. Baga jiraattan, baga nagaan jiraattan, baga Rabbiin biyya kabajamaa kanaan isin ga'e. Warra ji'a gartee kabajamaa kanarraa milkaa'uu Rabbiin nu haa godhu walumaanuu. Baatii kana keessa warra gartee ibiddarraa bilisomu Rabbiin nu haa godhu. Jiini kun gartee biyya ji'a Rabbiin gartee kennaa uummata Islaamaatiif kenne. Kan umrii uummata dur amata 900 fa'aa warri jiraatu. Baatota takka kana keessatti gartee umriin uummata Muhammad gaggabaabduudha. Amata 60 70 jidduu jiraatanii. Waan akkanaa kana kennaa Rabbiin nafhaata akkanaa kana kenneefi halkan takka ta'a amata 80 fi wahi jechuu ama 83 fi wahi qixxooytu fa'aa keessan nu kennee kanaan akka uummata dursan ittiin dhaqqabnu. Isaan birallee ittiin kun naannoo akhiruuna saabiquun warra boodaa taanee warra duraa bira kun Rabbiin nu godheen. Kun garee kan hunda harka nu gartee yoonii fi itti fayyadamne baay'ee kana keessatti gartee iqtinaama yoo goone baatii kana yooniif ji'a kana keessa akka gaarii kheyrii adda addaa sadaqaa adda addaa kennachuudhaan quraana qara'uun du'aa godhuudhaan leelii dhaabbachuudhaan taraawii salaatuudhaan waan kheyrii baatii kana keessa dalagamu hundinuu dachaa dachaadhaan Rabbiin gartee galata namaa galchaa. Soobanni gaa akkuma namuu beeku soobana galata isaa waan gartee Rabbii malee namni hin beekne irraayi. Waan biraa Rabbiin ilmi namaa oguu dalage kheyrii isaa 10n galata galchaaf jee Nabiyyiin alayhi salaatu wassalaami hanga gartee dachaa 700tti illee ni dabalaafi. Ammoo gartee Ramadaana Rabbiin soomana wassoo mulii waan ajziibii jee soomanni kiyyaa galataan galchuu sanumaa beeka jee. Akka gartee kheyrii bilaa 10 yookiin akkasii dachaa 700 namaa galchuu illee hin himne jechuudha Rabbiin kana. Sadarkaa inni qaburraa jechuudha. Soomanni kana guyyaatiin junnatun jechuu jira. Gaachana ibiddarraa nama tiisu jechuudha. Akkasuma fedhii duniyaa irratti illee akhiraa fi duniyaa fi akhiratti illee junnaadha gaachana jedhan. Akkuma gartee gaachinni meeshaa waraanaa nama deemte namarraa tiisu duniyaa irrattis fedhii adda addaa irraa si tiisa. Akhiratti illee ibiddarraa gaardii si taha gaardii jalaa si baasa. Sooman dhugaasa warra sooman warra ijaan sooman qaamni isaanii hundi sooman afaan isaanii namaa muturraa sooman harki isaanii sooman miilli isaanii sooman. Nyaataa fi dhugaatii qofarraa miti ka sooman noonirraa sooman gartee waa hunda yoo gartee qawlii zuurii dhiisuu baate namni jecha baaxilaa dhiisuu baate akkasuma illee nama hamatuu dhiisuu baate waan badaa haasa'uu dhiisuu baate nyaataa fi dhugaatii isaa dhiisuurraa haajaan qabuu jee nabi Rabbiin alayhi salaatu wasalaam nabiyyiin guddaa Rabbiin irraa gartee nu himu. Falaysa illaa hajatun fi ayyadaa xaamahu wa sharaabahu jee nyaataa fi dhugaatii qofarraa miti ka soomananii. Ijji namaa soomanuu qaba, gurri namaa soomanuu qaba, haraam irraa miilli namaa soomanuu qaba, harki namaa soomanuu qaba. Akkasuma gartee baatii kana keessa Leelatul Qadrii kanallee Rabbiin ittiin nu haa gahu. Warra itti gahee Leelatul Qadrii kanarraa milkaa'u irraa nu haa godhu. Baatiin tun guutumatti gartee Rabbiin gabroota isaa halkan hunda Rabbiin ibiddarraa bilisoomsa jira. Kulla leelatin halkan hunda warra gartee gabroota isaa bilisoomsuu jira. Halkan kana hunda keessaa warra gabroota Rabbiin ibiddarraa bilisoomsuu jira. San keessaa gartee warra baay'atan keessaa honga'ee qulqulluu duwwaa bu'u Rabbiin hin godhini. Warra baay'atan keessa diliin isaanii irraa haramtee ibiddarraa bilisoomerraa Rabbiin nu haa taasisu jenna. Wanni guddaan godhuu qabnu baatii kana keessa hanga dandeenye amata namatti deebi'uun beekamu fursaa Rabbiin baatii kana si ga'e ni'imaa guddaa Rabbiin baatii kanaan si eeguudha. Amata si naanneessee baatii kanaan si eeguun ni'imaa gartee ni'imaa hundi caaltu jechuudha. Amata immoo itti deebite moo hin deebitu waan hin beekneef iqtinaama godhuu feesisa. Baatii kana gartee itti marxifattee itti hidhattee kheyrii Rabbiin keessa buuse kana irraa buufachuu nu feesisa. Kanatti buufachuudhaan yeroo isii hunda jechuudha. Sa'aa isii keessa jiru ilaa sakandii fi daqiiqaa hundallee takkaa quraana qara'uu yookiin zikrii godhuu, karaa deemtullee zikrii godhaa deemuu, quraana gagatteessu, quraana qara'uu, kheyriidhaan dabarsuu yeroo hanga kana jechuudha. Maaliif guyyaa ayyaamu ma'adudaat jedhe Rabbiin quraana keessatti guyyaalee waa xiqqoo jee guyyaan baatiin tun. Ma'adudaat wanni Rabbiin jeef qalaa'il jechuun waan lakkaa'amee dhumu takka waan xiqqishuu takka jechuudha. Guyyaa hedduu miti, guyyaa waa xiqqoo tokko guyyaa 30. Amma dura deenggaddumee eegallee kuna guyyaa 10 jiru ifduuba keenya jirra. Wanni kun akkanumatti dabran itti fayyadamuu baanuu numa kutaa. Yoo itti fayyadamne immoo waan kheyrii keessa galmeeffannee nu deema. Guyyaa qiyaamaa ilmi namaa soomana tokko, namni soomana tokko gammachuu lama qaba jedhe Nabiin alayhi salaam. Takka hogguu furuu gammada duniyaa irratti soomana isaa kan itti olfatu nagaan olfatuudhaa isaatii fi takka immoo guyyaa qiyaamaa hogguu Rabbi qunnamee soomana isaa kanaan Rabbi qunnamee gammadaa jira. Soomana kee kanaan Rabbi qunnamuun waan sababa guddaa Rabbi malee jazaa Rabbi hin beekne isin hogguu qunnamtee guyyaa san gammachuu guddaa isin qunnamte jechuudha. Akkasumallee gartee hulaa jannataa keessaa ta gartee hulaa warra rayyaan ta gartee namni isii seenichi boodan dheebonne saniin seena hulaa warra gartee warra soomanaa jedhamee jechuudha. Saniif gartee baatii kana keessa baatii kabajamtuu keessa irraa baatii yeroon isii hundi qaalii yeroon hundi guutakkallee qaalii osoo taatu Ramadaanaa tun gartee hundarra jechuun yeroo qaalii qaalii jechuun gartee uummanni gartee yeroon silaa yeroon ziqiyaa jedhan san ziqiyaa irrallee tacaatu san jechuudha. Kanaafuu itti fayyadamuun fe'isaa yeroo hunda warra itti fayyadamu nu haa godhu. Baatii kana keessa warra milkaa'u Rabbi nu haa godhu. Warra gartee du'aa'een nabii itti qeebalamsan Rabbi nu godhin, warra gartee nama Ramadaana dhaqqabee odoo diliin isaa irraa hin araaraminiif Ramadaan irraa bahe biyya itti funyaan isaa haala qabu haalaa qabu biyyatti haa hamakamu jee gartee aamiin jii jeen Jibriil nabiyyiin aamiin itti jedhe. Akkasumallee nama gartee haadha abbaa isaa dhaqqabatee tokko isaanii yookiin isaan lamaan dhaqqabatee jannatan seenin isaanitti tola ooluudhaan jannatan seenin sun gartee raqima anf funyaan isaa biyyatti haa hamakamu jedhanii du'aa itti godhamu. Akka isa irraa Rabbi nu godhini, warra baatii tana keessa diliin isaanii isaanii araramtee akkasuma sadarkaan isaanii ol fuudhamtee fi ibiddarraa bilisoomerraa Rabbi nu haa godhu. Wanni guddaan jennu gartee tattaafadha. Kheyriilee hulaalee kheyrii hunda dhadhawa yeroo tana keessatti hulaalaan kheyrii hunda dhadhawa. Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaami kaan ajwadannaasi jedhan, irra arjaa namaatti tahee jedhan nabiyyiin keenya gartee alayhi salaatu wassalaami. Ammoo irra arjummaan isaa baate Ramadaanaa keessa dabalamti jedhan. Wakaan ajwada min arriihil mursalaa jedhan, gara kheyriidhaatti qilleensa bubbifturra gara kheyriidhaatti kan daddafa jedhan nabiyyiin alayhi salaatu wassalaami. Hiina yalqaa'u Jibriil, wayita Jibriil isa qunnamu. Jibriil gartee baatii Ramadaanaa keessa halkan hundi dhufee nabiyyi keenya wajjin nabiyyi quraana qaraa'isa. Yudaarisuun quraana qaraa'isa jechuun ma'anaa isaati, hiika isaati, mudaarasaa quraana gooyisa jedha. Wayita Jibriil gartee halkan hunda Ramadaana irraa isa qunnamu san hanga qilleensa bubbifturra kheyrii adda addaa dalaguudhatti nabiyyiin daddafaa jedha. Maaliif jennaan kheyrii baay'ee keessa jechuun hedduu dabalamti. Waa hunda keessatti gartee karuma hundaan jechuun birrii wannummaa kheyrii jedhamu hundinuu baay'ee keessa sadarkaan siidhaa ol fuudhamaa waan ta'eef. Kanaafuu hidhannaan keenya nabiyyi alayhi salaatu wasalaam waa hunda keessatti gartee hanguu duraan kheyrii carraaqqanullee baatii kana keessa kara hundaan kheyriitti akka tattaafannu isin jenna. Rabbiin gartee warra baatii kana keessatti marxifatee bu'aa faayidaa isiidhaa irraa buufatu irraa Rabbiin nu haa godhu. Warra baay'ee kana keessatti ibidda irraa bilisoome Rabbiin nu haa godhu. Warra jannata milkaa'u irraa Rabbiin nu haa godhu. Xiqqaa guddaa keenya gartee warra nama keenya gartee fayyaa qabne Rabbi haa fayyisu. Akkasumallee kan dhukkubsataa keenya hunda Rabbi haa fayyisu. Kan rakkoon itti jirtu hunda rakkoo Rabbi haa baasu. Allahumma farrij hammana, nafis karbana, waghfir dhanbana, wastur aybana, tawalla amrana, wastur awratina, amin rawaatina, birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbiin gartee ni danda'a kheyrii diinii duniyaa waliin nu haa qabu. Hamtuu diinii duniyaa jala. Rabbi nagaa nu haa baasu. Khayrii nuti beeknu fi hin beekne hunda Rabbi waliin haa qabu. Khayrii nuti beekne irraa maganfatanii fi tan gartee inni beeku hunda jalaa Rabbi nu haa baasu. Sharrii nuti beekne irraa maganfatanii fi tan gartee innummaan Rabbiin beeku hunda jalaa Rabbi nu haa baasu. Khayrii nuti beekne gartee kadhannee fi tan hin beekne kadhatanii Rabbi waliin nu haa qabu.